Lakki baree. Eelee naggaadee eelee nagatti agaruu argite. Kaaramilleetis ni geessa. Amaaniyaa ni beekta? Maalidha amaaniyaan? Mijiyyoo bareedduu sani haa buskuta. Ishii immoo eessan dhatta? Isii immoo Deemi taphadhu. Akkam Maal goota, eh? Eessan dhatta ishii immoo? Jechuun kaan waan sumaan gaafadhe malee duruu hinaaffaan eegalin kaasa sirratti hin fuudhu. Yaa obboleessa koo, otoo farda hin bitin gola ijaaruu jedhu akaakayyoonni keenya gaafa mammaa kana. Otoo anan argatin ani sitti naafuu kiyya argite. Zan uzanii jaan gaafas isaanumaa jee malee itti hojjechuu hin qabnu. Naguma janiira. Maal hojjetta? Eelee wayi. Inni matin kan miidiyaa irratti namni sitti kolfa. Eelee hojjechaati immoo waanuma gaarii hojjedhe itti haasoftaa. Maaliif na kolfan? Hangalaba hojjetu isaan uyi. Ayi. Ilaal, eelee jechuun koo dhiiraa miti, kan hojjetu dubartiidha. Hojiin hin jirtu, hojjedhe gaafa gaa. Hin du'a. Ilaal, lammata eelee torbanii hanga torbanii baatta. Gabiin ta'e immoo birrii meeqa? Gabii isaa immoo birrii 60 guys, torbanitti birrii 60 argata. Garuu eelee torbanii hanga torbanii baatta. Qoy, eelee tokkicha irratti Biiree tokko irratti birrii lamaan argadha. Maal laafe? Eelee cabaa deebistaa, eelee caccabaa deebistaa. Hundin caboo warra abba sadi qofaa cabaa 60 hoggaan fe'e 57 faa nagayaan ni dhaga. Haadha Aadam faan irraa bita. Haadha Aadam ni beeyta. Ani maal itti ilaali, eelee kinoo. Mandara mandara keessa deemanii jechuudha. Akkana jedha sana jettaa laa. Eelee cabaa, eelee cabaa, bira disii cee urataa, eelee cabaa, eelee cabaa, bira disii ulataa urataa, akkas jettaa mandara keessa deemtee. Way, an sanii miti bar. Sanii miti an. Ani bar bikka haadhus maal farraa hin fuudhee jilmaa bitu fuudhee akkasitti Itoophiyaa faa geessee gurgura. Ka fayyaa. Fayyaa bitteetii Fayyaa isaa. achii bittee dhuguma isaa jedha, maal kofaltonnaan ta'e dammoon kolfinaa nan kofalchiisinaa jin jettanii. Yaa obboleessa koo. Qabateen dalagaan kaanii hin qabdu biiftu. Du'aan namarratti hin qabatina. Obboleessa koo, kun dalagaadha, muudiin hin jiru bakka kanarra. Ati amma eelee gara biraati bittee biyya biraatti immoo akkasitti eelee takkitti irra birrii 60 60 buufatta jechuudha laa. Amma kan itti feete hundumaa dhiistee ati eelee san irraa birrii 60 60 buufatta. Maali, bareedaa miti, dalagaa bareeduudha. Jaabichaa qabdee torbanitti re'ee jaha bituu dandeecha. Naa hubachuu didde. Ishee akkam tasii. Isa taphattu ganama. Sadi sadi. Re'ee Waggaa 2 ootu tokko immoo dhaabbatee eeggata. Mee jaakkee tana biraa baase. Akkana si godha. Immoo maatti beekta, qoy ani gubadhe, maana gubda. Ammaati sumatu ulfeesse moo maalitti beekta? Intala aduu keessatti hin arge, aduu keessa gisee keessa deddeemtu. Ahaa, garaa keessa deddeemti. Ati bar jaakeeta kana akkanatti godha ofirraa baasime jedhamaase. Ahaa, jaaketta kana ofirraa baasu. Baasee ofirraa kanaas jedhamaase baasee waa akkasii galutti hin jiru wanni. Nan jechuu jiru kun maal taate qashtii koo? Ani walii gallaan gubadheeni. Amma ati eessa jirta? Dirree Dawaa jirta moo Harar jirta? Qaarramilleetiin jira. Qaarramillee. Karameellee? Qaarramilleetiin hin jedhe. Jaaltuu baga nagaan dhufte. Sitti lakkuu dhalteef takka malee biiftuu qullaa waan takka hin qabu. Ani dura yoo man qabee Jaan isaa isa qaba. gaafadhu. Awa caaltuu taa'e immoo taa'e kana wanna irra waliin dhaabbannu. Ati egareettiin sun duute keessattuu ta lakkuu sadii dhaltu sun mataan kun hundi achi si deeme malaa ta'uu eegalte bar. Tana osoon ummata yaaduuti nurraa chelchee kaa koofiyaan ni ittiisa. Ummata yaaduuti. Uummata maal yaadda? Maal Maal yaadda? ummata yaadu? Isii yaada kaa isii. Dumo. Tana dumbulloodha bar ishiin dumbulloo bareeddu tana gana gana ganaadha. Qo'e qo'e disti takka. Ibidda naaf jedhu baase. Deemboo ati natti hin dhufini. Beektuu isii waliin beeknu bara karmatti jetti. An Ameerika wala na taasistee jirtaa yuree erga dura na beekte. Nunoo ammaan si taasisa beektu jee. Eeyyee. Silkiin na duraa Inni akkanumatti iyyee jaa siqee kara kaameeraa waan takka qullaa. Amma laa kofoon inni ofirraa qabu durbaati. Anuun Wala isaati koo. Katiyyaan gisee taraa ta'eeti akkana dayinaw. Aadamaa jira reetuma kana maan ciranne dhalaan akkasi jaalattu yoo barbaade. Hoggaa taraa ta'eeti akkanaami.